Farrallee nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Dhiisi, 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 dhiisi alma namaa, hin yaadin humaa, hin yaadin humaa, Rabbiitu si guuta tante hundumaa, Rabbiitu si guuta tante hundumaa. Laali rasuula keenya fakkeenya sii ta'u, biyya jaallaturraa gaafa Makkaa bahu, Qureesh reebanii isaan jala bahu, nama isaan qabee badhaasni qophaa'u jiraa qabee finnaan du'aallee haa ta'u, gaala dhibbarkataa kan isaa murtaa'u jannaan jala bahee khalqiin biyyaa yaa'u, kaan fardaan gulufaa, kaanis miila yaa'u. Barraa fi bahariin dachii biyya sanii muka tokkoon qabdu hin jiru citaanii, nama qalee deeme gartachi laallaanii, bahuun ammaatullee rakkisaa taanaanii, waa ittiin dhiphanne ergamaan rahmaanii nagayaa rahmanni yaa ga'u isaanii, godatti goranii seenan nam lamaanii, jara jalaa maquu hundirqama taanaanii. Rakkoon gaafa sanii oomsan qofaan hafee, jarri kaafirtoota wal guurrachee dhufe, barbaacha isaanii eenyu gandaafe, dachii Rabbii tanaa eeysaa turraa hafe, gaala 100 jennaan eenyu ciisee rafe. Goda kana gahee kunoo barbaannini gubbaarra gahanii waliin haasawanii, goda kana keessaa haalaallu ja'anii, Abaa Bakr Siddiiq lubbuun cinqamanii ajjeesuufi kunoo mee maali mallinii. Ijjaadinii, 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 lagaa gaara hanqaxxaamurinii, yaadaan teessee hin fagaatinii. Iyyaadinii, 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 lagaa gaara hanqaxxaamurinii, yaadaan teessee hin fagaatinii. Abaa Bakr Siddiiq cinqameeti jira, ija isaa babaasee asii fachiira, akkamiin godhamee jarri dhufee jira, takkaan hin qunnamne cinqeen akka irraa, yaa Rasuula Rabbii, akkam taana irraa? Abaa Bakr Siddiiq, yaa saahiba kiyya, mee hin iraarinii, jira Rabbiin kiyya na wajjiin jira, tiqni Rabbii kiyya nu wajjiin jira, tiqni Rabbii kiyya. إلا تنصروا فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها، وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا، والله عزيز حكيم. يا ربي، يا ربي، ربي si malee irkoon keenya si durii farrallee nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Ilmoon sirraa duutee ni addoyte, ilmoon sanii suwaasiif hin deebine, qormaata ni dhabdee ni addoyte, qormaanni sanii suwaasiif hin mijjanne, hojiidha kasaarte ni addoyte, yaadda'uu keetiin suwaa bu'aan arkanne. Ilmoon sirraa duunaan taate akkan taane, ilmoon tinsanii suwaasiif hin deebine, qormaata kofnaanis taate akkan taane, yaadda'uun keessanii suwaa bu'aa siin finne, ta'anii yaadda'uu waan kuten deebisne. Musiibaan lubbuutuu jiruun itti fufti. Osoo teessee yaadduu yeroon sirraa kutti. Yeroo teenqisaasin teessee yaadda'utti. Ka'ii keessaa bahii jireenya gaddaati. Wanni kute kutee wiliin deebituuti. Dagadhu obboleessa dhiisii obboleetti. Jireenyi kanumaa fodhuu kee baleeti. Laga gaddaa keessaa bayisiif gahaati. Mee hoosiin geeffadhaa gola seenaa keessa. Barbaadeen harkadhee asiif achi keessa. Waayyoo dhaggeeffatan nama qabbaneessa. Ijaadinee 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 laga gaara hanqaxxaamurinee yaadaan teessee hin fagaatinee. Ijaadinee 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 laga gaara hanqaxxaamurinee yaadaan teessee hin fagaatinee. Dullattii takka biyya Chaayinaati. Horiin bira guutuu haadha qabeenyaati. Dachiirraa dhabame firaa aaliinsiiti. Mucaa tokko qabdii teessee guddifatti. Isaan walitti hidhaa gammachuun isiiti. Wajjiin taphatti, wajjiin kofalti, wajjumaan dhoyti, wajjumaan nyaatti. Ija duraan dhabdu daqiiqaa takkitti. Waa meeqa waan dhabde isatti obsiti. Ajaa'iba qabdii jiruun duniyaati. Booda mucaa sanii sitti dhuftu duuti. Irraa awwaalanii itti baate biitti. Obsuu dadhabattee aduun itti dhiiti. Booda firraa deemtee hayyoota biratti. Naaf deebi'uu qaba mucaan koo fayyatti. Ana baasisiisullee maallaqa fedhatti. Wahii wahii wayyaa rabbii kooti. Gaafiin isii tana nama rifachiifti. Mana wallaansaa fi beektota gaafatti. Yoo kanarraa dhabde esqaanitti harkaanfatti. Yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee nu baasi nu baasi rakkoo akka malee nu baasi nu baasi rakkoo akka malee. Yaa Rabbi yaa Rabbi Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee nu baasi nu baasi rakkoo akka malee nu baasi nu baasi rakkoo akka malee. Osoo deemtuu dhayitee hayyicha tokkotti kan beekumsi isaa dhugumaan cimaati. Jettee yaa hayyuu koo wanneen dhufeef sitti mucaan narraa du'ee firii onnee kooti dhabee jiraachuudhaaf onneen na ciccitti jiruu firraa dhiisii natti hin toltu duuti saniif naa fayyisii amma mucaa kooti jetteeti gaafatti imimmaan yaabsaati. Dubbiin itti cimtee hayyicha kanatti taa'ee itti yaadee yaadaan fagaateeti. Hafuura baafatee kan akkaan dheeraati. Yaa ummaa je'eeni dubbiin teeni cimti. Mee deemnaa barbaadi mee midhaan raafuuti. Yoo isa harkatti seera isaa guutteeti. Siif fayya mucaan kee fayyaan tarabbiifti. Midhaan raafuu kun dubbiin isaa jabaa. Heeraa seera isaa guuttachuudha qaba. Manni raafiddu san xiinxalamuu qaba. Maatiin mana sanii guutuu tahuu qaba. Mana takkaa gaddin tuqin tahuu qaba. Ni fayya mucaan kee kana naaf hinnaani. Ijaadinee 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 laga gaara hanqaxxaamurinee yaadaan teessee hin fagaatinee. Ijaadinee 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 laga gaara hanqaxxaamurinee yaadaan teessee hin fagaatinee. Deemtee hayyuu guddoon dawaa barbaaddatu mana tokko gortee kan fooyyee fakkaatu dhodhoyte hulaasaa dhadhawaa jabaatu haati mana sanii yoggaatti gabbaatu bareedduu namaati tan bishaan fakkaattu jetteen hayyuu guddoo yoggaa dubbifattu umrii tee wallaalee intala too taatu Arra wanniin dhufeef waa si gaafatu, wanniin an barbaadu ilmoo fayyifatu, mana gaddin tuqin barbaade argatu, dawaa isa keessaa itti fayyadatu. Jiruu teessan irraa mee maal wanni beektu? Yaa ummaatoo qaalii, mee maal wanni jettu? Asitti kuusamtii gaddi addunyaatu ibidda bilbilaa takka dhaamtee hin beektu. Yoo tanarraa baane taantuun nu mudatu, numa deemna malee jiruun nutti hin jirtu, numa deemna malee huccuun nurra hin jirtu. Bara dabre du'ee abbaan manaatu, ijoollee 4 qabnaa tan rabbii nu laatu. Daa'imman xixiqqoo walirra hin jiraatu, walit dhiisee deemuuf abadan hin taatu. Yoon bira taa'e immoo maal duydi, maal nyaatu? As kannisiin jetti hin jiruun beektu. Ati nama guddaa mala waan wallaaltu, mee mala naa dhayi, rabbiin siif haa guutu. Imimmaan isiidha mallaarraan gayyaatu, onneen sii ciccittee qaamni urgufatu. Ayya guddoon teenye hoggaa dhaggeeffattu, imimmaan gadhiiftee garaan dadhabatu. Deemtee manaa fiddee daa'imaaf waan nyaatu, huccuullee fiddee fi waan qaama kaayyatu. Deemtee ammaa saayyoon gara mana biraa, mana fookii qabuu bareeda ka biraa. Dhayxeeti dhodhoytee dhaabbattee ulaarraa, dhuftee irraa bantee looshine akka biraa. Gaafatte tanallee akkuma yoo dura, mana gaddin tuqiniin barbaadutti jira. Meenaaf odeessimee waa'ee keessanirraa. Jennaaniin jetteeni, wayyaa haadha dhiira, gaddi mataan saatu mana keenya jira. Abbaan mana kiyyaa firaasharra jira. Eega dhukkubsatee waggaa 5 gaheera. Mee horseen ilaalee jireenya keenyarraa. Ijoollee fi ilmaan koo beelaan dhumaa jira. Yoggaa seentee ilaaltu dubbiin dubbii biraa. Rifattee gadditee rifaatu akka biraa. Deemtee bitu seentee ruuzaa fi zeetarraa. Waan daa'imman nyaatan kuduraa fi muduraarraa. Hunda bittee fiddee gammachiifte arraa. Ifeefis qooddattee gammachuu sahnirraa. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Ammas galtee bultee halkan bariinaanii ganda keessa kaatee akkuma duraanii naanna'uu jalqabdee, ganda kaanii kaanii yoon harkadha jettee karraafuu midhaanii deemteetti dhodhoyti mana kaanii kaanii kan isiin barbaaddu qaamaa fi qalbiinii manan tuqaminii yaadaa fi gaddaanii. Garuu faallaa ta'ee gaafas dubbiin isaanii gayyaa'uu jalqabee seenaan kaanii kaanii yoo kanarraa baatu kaantu kan daranii gara laaftuu namaa haa isiin uumamaanii, gara laaftuu namaa isiin uumamaanii gargaaruu jalqabdee mana kaanii kaanii achumaan dagattee waa'ee mucaa kaanii. Hawaasaan wal bartee seente mana isaanii, warra booyuu wajjin yaaftee mimmaanii wajjin qooddattee gammachuu isaanii. Galteef jiruu jechuun waan taate hiikkaanii bareedina manaa kan laallu alaanii hiikkaa takkan qabu dhabamnaanii maanii hundi guutamaadha rakkoo fi gaddaanii. Yaadinii, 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 lagaa gaara hanqattaamurinii yaadaan teessee hin fagaatinii. Yaadinii, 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 lagaa gaara hanqattaamurinii yaadaan teessee hin fagaatinii. Raahaa singoosiftuu jaartiin bareedduuni, raahaa singoosiftuu qisha guuttachuuni. Raahaa sin goosiftuu fooqiin teedheertuuni. Tana hadheeffachaa kan biraan eegini. Tana mi'eeffachaa haa eegi hiree tahni. Osoo if tuffattuu sin dhumin umriini. Si bareeche Rabbi ilaali daawwitiini. Ati if tuffattaa bifaaf uumamaani. Ati if tuffattaa horiif qabeenyaani. Waa hedduu siif kennee Khaaliqu Rahmaani. Waan kan biraan qabne ni'maa taanii taanii. Umrii tee kan fittee tadhabde laaluuni. Gara boodaa ifaa kan keessan ifaani. Gara boodaa ifaa gara boodaa ifaa kan keessan ifaani. Rabbiin kan siif kennee ija tee lamaanii. Gara duubaa dhiisee godhe fuulduraanii. Fuulduratti deemii jechuudha hiikkaanii. Ija duuban goone Rabbiin guutummaanii. Waan kutatti dhiisii jechuudha hiikkaanii. Jiruun duniyaadhaa itti beekuu feeti. Jiruu gaarii jechuun qabeenyaan miti. Horii walitti tuultee heddummeessuu miti. Jiruu gaarii jechuun tasgabbii qalbiiti. Xiqqoo siif kannatti amanfachuu feeti. Qalbii keessaa baasii hiraar jireenyaati. Mi'eessii tottolchii tan jirtu harka keeti. Gammadii kokkoonii seeqii taphadhuuti. Boqonnaa kannii fi hidda dhiiga keeti. Ifitti hin dhaamsinii ampuulii jiruuti. Tolchii babbareechi ibsi fuula keeti. Dukkanarraa bahee hoggama baheeti. Dukkanarraa bahee dukkanarraa bahee dukkanarraa bahee hoggama bareeti. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee. Nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee. Nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Ni seeqana biyyiin jireenya kanatti hanga qarreen foon isaanii mul'atutti, biyya jaallaturraa osoo baafamuuti, osoo ilkaan isaanii dhawamtee dhiiduuti, osoo ilkaan isaanii dhawamtee cabduuti, osoo qubni isaanii muramtee dhiiduuti. In anti illaa isba'un damiiti وفي سبيل الله ما لقيتي. Takkaatuun iraarree nabiyyi rabbiiti yoo inni iraaree saayanitti buuti. ولا تكن في ضيق مما يمكرون، لا تحزن إن الله معنا، ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر. Ilma namaa taanaan iraaroon ni jirti, dafteerraa deebi'uu karaa diin rabbiiti. Yooniin siif odeessee nabiyyi rabbiiti irra dhangalaatee gosti musiibaati. Eega Faaximaati dhiiraa fi dubartii osoo inni jiru dhumte ijoolleen isaati. Beelarraa hidhatee dhagaa garaadhatti osoo tahee jiru caalaa qalqiidhaati dhagaadhaan tumamee dirree Xaa'ifitti. Ijjaadinee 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 lagaa gaara hanqattaa murinee yaadaan teessee hin fagaatinee. Iyyaadinee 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 lagaa gaara hanqattaa murinee yaadaan teessee hin fagaatinee. Kaniinsi fi mukun nabiyya al-Mahmuudi kan Rabbiin kennee fi maqaama al-Mahmuudi, abbaa dhaga guddaa kowsarii fi hawdii, abbaa shafa'aatii guyyaa dirree adii, kan Rabbiin badhaase waahidul ahadii, kan quraanni samiitti buutu gadii, خاتم الأنبياء محمد أحمدي. Musiibaan gurguddoon itti roobdi gadi mee yaadadhu laalii guyyaa gaafa Uhudi, gaafa jalaa dhuman jajjaboonni hundi, sahaabaa isaatirraa kan ta'aniif abdii, Mus'ab bin Umayri leenca ija adii, Hamzaan lafa dhahee yoo ta'u shahiidi, silaa gaddi tahee gaafa sani gaddii. Jarri nama taheef qalbiin ni hadooddi malee cuccufatan kan boodarraa daandii fuulduratti deemuuf kaayyoon isaa diidi. Yoo sitti baay'ate warri waa waanyitu, yoo ati ol kaatee duniyaan guddattu, yoo diin hin jabaatte nama jalaan baatu, deemuu sitti hin dhiisu warri waa waanyitu. Dhiisii bira kutii, dhiisii irraa rakkatu, isaan jalaan baanee nabiyyi rabbiitu ni barbaada. Namni aadaan si hidhatu gaafa guddachuudhaaf kaatee karaa bu'tu. Hin yaadinii, hin yaadinii, lagaa gaara hanqaxxaamurinii, yaadaan teessee hin fagaatinii. Yooni fi dhandhamtellee rakkoo fi rakkisaa, boruun dabartii sammuutti garsiisa. Yoo qaamaan taates mana hidhaa keessa, aqlii tenneeqiini mana hidhaa keessa, sammuu tenneeqiini mana hidhaa keessa, sammuu teessan baasaa rakkoo fi rakkisaa. Yoo jiruun tee taatee garmalee rakkisaa, akka malee taatee sitti baaftee baasaa, tun dabbartee kuttii sammuu amansiisa, boru caaltuu isii rabbiin bakka buusaa. Ofifirraa kaa'ii wasammuu dhiphisa, rakkoon sinneeqiini goda isii keessa. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbii si malee hirkoon keenya si durii farrallee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbii si malee hirkoon keenya si durii farrallee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Warri hidhaa jirtan biyya adda addaarraa, Suudii, Liibiyaa, addunyaa mararraa, abshiiri yaadinaa, beekaa wahii jira namoota jajjabaa addunyaa tanarraa. Meeqoo waa baradhu Mister Mandeellaarraa, waggaa 27 hidhaa keessa tura, jabaa namaa tahee addunyaa tanarraa. Hidhaa fi reebamuu, rakkoo fi dararaan isaan hin deebifne bakka deeman irraa. Mana hidhaa jechuun qoraasuma dhiira, elemoo qilxuudhaa hidhaa godhe dhiira. Entuun hidhamini hayyuun addunyaarraa, warri maqaan isaanii argitu seenaarraa, muslimaas tahanii haa tahan kaafiraa, hundaatu dhandhamee koolleejjii tanarraa. Yooni fi barattee Mister Mandeellaarraa, waadila sin turre hidhamuudhaan duraa, yoggaa achi bahuu guddate gaararraa, seenaan isaa wal geessee addunyaa mararraa. Hidhaa fi alattis takka kaayyoon dhiiraa, sunsuma jijjiiruun oytee waa jijjiiraa. Nama jabaa jechuun jabaadha yoomirraa, garuma dhuftettu ni deema fuulduraa, homaa isan dhaabu kaayyoo isaatirraa. Yoo qaamaan hidhamee sammuun jira. Meeqaatu barreessee barruu garagaraa, tan dubbisuunis namayyuu faraaraa, tan addunyaaf taate dildila qarreerraa. Meeqaatu barate gosa ogummaarraa, meeqaatu barate quraana rabbiirraa, jaahilummaan seenee caale aalimarraa. Qaamaan hidhaa taatu sammuun bahiirraa. Ijjaadinee, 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 lagaa gaara hanqaxxaamurinee, yaadaan teessee hin fagaatinee. Yaadinee, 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 lagaa gaara hanqaxxaamurinee, yaadaan teessee hin fagaatinee. Imaamu Ahmad aalima beekamaa hidhaa keessa ture waggaa meeqantamaa, rakkoo hidhaan qabdu hundumaa dandamaa, akkasii wajjiinuu barnoota isaa cimaa. Yoggaa achi bahuu dhagahee alma namaa tahe, caalima addunyaa, imaama islaamaa. Ibnu Teemiyaanis hidhaa daddarbamaa, yoggaa achi bahuu ta'e ilma caalimaa. Ibnu Jawzii ilaaltu seenaan sasanumaa, hidhame jechuudhaaf hin yaadde hinumaa. Laali sammuu teetii maaltu danda'amaa, ka'ii tattaafadhu, godhi waan godhamaa. Yeroo ala jirtuu tanii shaakalama. Uumi Rabbii wajjiin hariiroo ciccimaa. Zikrii Rabbii godhii yogguu kumaantamaa. Quraanaanis tahii haafiza beekamaa. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee. Qophii koo xumuree dhaabbachuuf jennaani, wahiin siddaan maddaa xiqqaa fi guddaanii, mee haa wal yaadannoo kadhaa Rabbiitiin. Rabbiin si haa furuu rakkoo taanii taanii, Rabbiin nuuf qeebalaa waliif kadhannaanii. Obboleeyyan diinii kan baadhihaati, xumuruun duratti dhaamsa keessa kooti mee wahiin himadhaa yoo nu seenamiiti. Ani siin jaalladha Rabbumaa je'eeti. Irra deddeebi'ee wanni si dhaammadhu, waan hin dogoggoree meena sirreeffadhu. Obboleessa keetii mee qoonna gorfadhu, du'aa inaaf godhee waan hin si kadhadhu. Hanga wal agarru nagayaan jiraadhu. Hanga wal agarru, hanga wal agarru nagayaan jiraadhu. Ijjaadinee, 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 lagaa gaara hanqaxxaamurinee, yaadaan teessee hin fagaatinee. Ijjaadinee, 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 lagaa gaara hanqaxxaamurinee, yaadaan teessee hin fagaatinee. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbii si malee irkoon keenya si durii farrallee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee, nu baasi, nu baasi rakkoo akka malee.